Jira jirtu hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tuubii, nagaa, jaalallii fi tokkummaan Rabbii bakka jirtan sin haa dhaqqabu. Dambalii jaalalaa tokko jabaan siniin jedhaatii Gammee Tuubii waliin turtii gaarii qabaadhaa. Faaya kiyya, akkam nagaa qabdaa? Nageenyi kiyya homaanuu osoo hin daangoofne, gaarriif galaannillee osoo sanitti rifne, bakka ati jirtu hundumaa tabballee bahee gaarallee bu'ee si haa dhaqqabu. Jiruuf jireenyi kee akkami? Jireenyi biyya ormaa maal sitti fakkaata? Anis nagaan jira. Waan yaada keetirraa hafte. Ani jaalalleen kee Ziyaad akka ani si malee jiraachuu hin dandeenye ni beekta ture. Garuu amma dura gaaffiin ati naaf dhiyeessite dhugaa miti. Ani homaa tokkollee waanan si dhoksu hin jiru. Jecha namaa dhageessee na jibbitus ani sin jibbu. Si jibbuus gonkumaa hin danda'u. Maaliif jennaan furtuun onnee kootii si harka jira. Ani dhugaa jiru tokko yoon sitti hime, torbee lamaaf bakkan dalagaa ture si dubbisuu hin dandeenye. Ati garuu sababan ani badeef osoo nan gaafatin ati nan jaalattu. Osoo na jaalattee guyyaa 2 keessatti naaf bilbilta ture. Erga ati na gattee anis jaallee haarawaa baafadheen jira naan jette. Bilbilas narraa cufatte. Anis ergan sagalee kee dhabee halkan guyyaa adda baasuu dadhabee jaalala keenya mi'ooftuu waliin jalqabne san yaaddachaa jireenya koo dhiibaan jira. Ani gonkumaa nama si dagachuu hin dandeenye. Jechoota kee kaleessaa, amala kee miidhagaa sana, wantoota hin taane gonkumaa sirra barbaadeen dhabe. Ani dhugaa dubbachuuf taanaan kan Rabbii gaditti lafaa olitti dhugaan siif himu ani nam tokkoyyuu kanan jaaladhe hin qabu. Ani sumaanan jaaladhe. Jireenyi koo abjuudha. Jaalallee koo, jechoota jaalalaa mi'aawaa waliin jechaa turre keessaa yeroo ati iddoo jaalalli hin jirre gamoo guddaa irra ykn keessa jiraachuu irraa bakka jaalalli jiru muka jala waliin jiraachuu wayya jettu sana yaaddadheen kophaa koo boo'aa jira. 5 deessus 50 deessus ati tiyyuma jaalallee koo. Gaafa guyyaa wal barree kaasee guyyaa tokkos wal mufachiisnee hin beeknu. Garuu maalumatu si muddate? Jaalallee koo, jiruu biyya ormaa wajjin jaalala jechuun hangam akka ulfaatu ni beekta. Yeroo hedduu irra deddeebi'ee balbala kee yaaleen dadhabe. Ani waan tokkollee badii kiyya hin beeku. Ani guyyaa gaafa jalqabaan si bare biyya hunda walitti himannee ati hortee warra Jaal Nadhii Gammadaa naan jettee turte. Anis hedduun si jaaladhe. Amala kee laalee sabboonummaan kees hedduu natti tole. Jaalallee koo, qophii dambalii jaalalaa akka dhaggeeffattu natti himtee turte. Anis bilbila kee dhabeen gama Gammee Tuubiittiin argaa koo barreessee. Ani sammuun koo dhiphina keessa jirti. Onneen koos fannoo gubbaa jirti. Maaloo ani qaamaan malee qalbiin koo si bira jirti. Naaf hubadhu kaa. Jaalallee kee si malee jiraachuu hin dandeenye. Ziyaad kee Sana'aani irraa kan siif barreesse. Jaallee koo akka lubbuu kiyyaatti jaaladhuu fi tokkittiin akka ijaatti of harkaa qabu Madiinaadhaafi. Asumaan walaloo koo kana yoo dandeesse naaf dhaggeeffadhu. Akka kun gurra si geessee waa naan jettus abdiin qaba. Akkam jirta jaalallee, ani yaadu si malee. Lakkii ati tiyya hin deemin gar malee. Mul'iftuu garaa koo wixinee ganamaa, yaa bareeda tiyya filatamtuu namaa. Biqiltuu hiddaan gadi fageeffamte, jiruu fuulduraatiif situ naaf uummamte. Obsa qabeettii koo boontuu wanta maraa, waan miidhaga kee kamimeen kam dhiisa, yaa magaala qalloo akka Moonaaliisaa. Galma jabaa qabda onnee tiyya keessaa, kan diiguu hin dandeenye eenyumtuu na keessaa. Irra deddeebi'ee kanaafuun si faarsa, safuudhaan guddatte hin barre akka feetee. Yoo Arsadi dhaqxu sirbaa fi ateetee. Homaayyuu hin banne safuudhaaf safeettii. Mormatti si godhaa koottu akka meetii. Simaaf wareegama ana Ziyaad keetii. Uff! Galaana jaalalaa riqicha hin qabne. Yaa bada jaalalaa kan qallatee hin cabne. Abbaa murtii guutuu kan seerri isaa hin dabne. Mana seeraa fiduuf kan adaba hin qabne. Ari'anii qabuuf kan namaan hin qabamne. Xiqqaa fi guddaa jettee kan filannoo hin qabne. Namni wal jaalatee osoo wal hin dhabne. Galaanni jaalalaa fudhatee naan tare, daaktuu jaalalaatu lubbuu na baraare. Jaalalli dhugaadhaa baraan baratti tara. Foon kiyyaaf lafee koo cabsee na darara. Onneerraa biqilee margee ol daraara. Nama wal jaalateef jaalalli haraara. Akkasi kaa kunoo jaalalti dhugaadhaa. Onneerraa maddinaan onnee walii keessaan laalee wal arginaan sirriitti wal yaadee wal arguuf hawwinaan wanta hunda keessaa wal dhabuu gaddinaan akkasitti jaalaltii onneerraa maddinaan jaalalti dhugaa isiniin amma baanu namni wal jaalatu walitti haa aanu dhugaa wal jaalannaan yoomuu waliin ganu furtuu sobaa fuudhee onnee waliin banu oduu namaas fuudhee nama mallee hin ganu akkasi kaakunoo jaalalti si harkee baanu kan ofii jaalatee madiinaa isaan ganu kan ofii jaalatee madiyyee kiyyan ganu jedheen walaloo gabaabduu kanaan onnee kiyya banamtee jirtu banamtu ta'uu ishee siif hima. Madiinaa kiyya dhagaa waanaan jedhiitii nattas deebi'i. Ani yoomiyyuu taanaan sin jaaladha. Yoomiyyuu taanaan sin ganu. Kuni haqa anii fi rabbi lafti natti arguudha. Kanaaf jaalallee too lafa jirtutti hamtuu sin argin sagalee kee araadeera. Kanaaf asan jira jedhiitii naaf himi. Hiriyyaa kee baay'ees jaalatudha. Xumureen jira. Nagaatti. Si of dura dhabe wareere hurrii jaalala narra maare maal taate badde ati miire urjii toonatti mufatteere si of dura dhabe wareere hurrii jaalala narra maare maal taate badde ati miire urjii toonatti mufatteere maal taate badde ati miire urjii toonatti mufatteere. Amalli durii kanaami maal taate faayoo naaf himi. Kee amalli durii kanaami maal taate faayoo naaf himi. Sin argaa bubbultee kan amalaa natti jijjiirte. Sin argaa bubbultee kan amalaa natti jijjiirte. Hayya obboleessa keenya seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Egaa Madiinaan kanarratti waa jechuu akka dandeessu abdiin qaba. Dhugaaf dubbachuu taanaan namni yoomiyyuu haala laallatee rakkina keessa jiru wal hubatee jaalala isaa ittifachuun wanta hin argamnee fi waan sirriidha. Kanaaf atis jaalala isaa tiskii fi kunuunsiif siin jedha. Rabbiin wanta ati barbaaddu kana si agarsiisee si haa dhandhamsiisu. Wanta ati feetu sin hanqisiin. Anillee yaada kiyya xumureera. Daawwattoonni Gammee Tuubii yaada keessan yeroo kamuu Waatsaappii, Telegiraamii fi Iimoodhaan naa erguu dandeessu. Akkasumas fuula Feesbuuka Gammee Tuub jettanii search yoo gootan argachuu dandeessu. Horaa bulaa deebanaa Gammee Tuubiidhaa Oromiyaarraa.